gargaarsiif ayyaanni kee gooftaa nuuf haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin argamuu keetiin nu dinqisiifachiisi. Hojjechuu keetiin nu dinqisiifachiisi. Nu qaqqabachuutiin dinqisiifachiisi. Nu jijjiraachuun kee maqaa Yesuus Kiristoosiin diinni keenyas biyyi lafaas fageenyaas dhiiga keenya isaa beeku. Hojjechuu kee gooftaa dubbachuu kee maqaa Yesuus Kiristoosiin anaaf obboloota koo ammas kan dirsi daqiiqa kana keessatti bilbilli gurra afur keenyaa irratti bilbilli kan kee kan bilbilame haa ta'u. Dubbii kana erga dubbatee booddee Yesuus gara waaqaatti ol ilaalee yaa abbaa jedhichi jedheera. Ilma kee ulfina akka siif kennuuf ilma kee gara ofii keetti ol fudhu. Lakkoofsa lamarraa akkuma ati foon qabeessa hunduma aboo isaaf kennite animmoo warra ati isaaf kennite hundumaaf jireenya bara baraa kennuufiif si'ii waaqayyo isaa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoos isaa ati ergite. Beekumsa isaan jireenya bara baraati. Beekuu isaaniin jireenya bara baraati. Ani lafarratti ulfina siif kenneera. Hojii akka ani hojjettuuf anatti kenname. Anatti laattes raawwadheera. Ammas. Yerichi gedheera.
gooftaan keenya Yesus iddoo kanatti hojii isatti kenname. Hojii isarraa eegamu. Gooftaan Yesus yeroo hojii bitamaa iddoo kanatti yeroo inni dubbatutti ilaalle jechuudha. Yeroo inni dubbiidha mul'isaa jiru. Yeroo inni haasa'aa jiru argina jechuudha. Eenyu wajjinni dubbata? Abbaa wajjinni dubbata jechuudha. Abbaan isa dhaggeeffata inni abbaa wajjin haasa'a. Waa'ee ulfinaa asii ol waaqayyoon ilaale. Asii ol waaqayyoon akka ilaallu gooftaan ayyaana nu babaayisu. Ameen. Asii ol ilaaluu dadhabnee baay'een keenya gubachaa yaala. Gooftaan keenya Yesus gara abbaa isaatii ilaale. Yeroo hundumaa koneekshinii isaa wajjin. Gaafa sana duwwaa dubbate miti. Amma lafarra turetti jechuudha. Yeroo hundumaa abbaa wajjin haasa'aa ta'u. Haasaan abbaa wajjin qabu adda ba'ee beeku. Addaan isa jalqabaa sana miti. Addaan inni haaraan kuni yeroo hundumaa koneekshinii isaa abbaa isaa wajjin. Wanta hojjetu, wanta dubbatu, wanta raawwatu hundumaa abbaa wajjin jechuudha. Qophaa waan tokko. Akka barbaadetti waan tokko murteessee kan godhatee abbaa wajjin wanta mari'ate mari'atee abbaa wajjin wanta hojjetu kan hojjetu ture jechuudha. Yeroo inni dhumarraa kun inni boodanaa kun deemsaa iddoo dhufatti deemuudhaaf asiin qolinaa jechuudha. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Biyya lafaa keessa si'a tokko tokko asii olitu ilaalle gaariidha. Jireenyi biyya lafaa kuni maal nama godha beektasi nama macheessu biyyicha keessaa kireezii dhufte namooti baay'een kireezii ta'anii dargaggoo baay'een dulloomanii bitintiraayaa hojjetu dargaggeessa sababa mukaa ta'uuf bitintiraayaa hin dulloomse biyyi lafaa hin butulche biyyi lafaa gooftaan keenya Yesus Kiristoos biyya lafaa kanarra yeroo yaangii ture dubbii waaqayyoo sirriitti hojjechaa ture. Maal jala nama raawwatee nama ture. Yesus Kiristoos raawwatee nama ture. Hojii abbaa isaatiin sirriitti fiixaan baasa ture. Dargaggeessi bara kanaa garuu maal ture seef fakkaata. Dura waanta raawwadhu raawwadhee dura waanta jiru jedhee kanas deebi'aa jira. Waanta akkasii hin jiru. Dargaggeessi immoo dubbii waaqayyoo akka jalqaba dargaggummaa isa maal godhate kan jettus ni waaqayyoo na sodaate. Mitiire akkasii garuu dargaggeessa sagalee waan raawwadheen waanta bakka kophee mijeessan nu baay'ee biyyi lafaa nu walitti akka harka isa qabe garsan jechuu. Dhaqeen mana koo laalee dhufa waanta dhiisee dhufeen ilaalee dhufa si'a tokko qofa nama dhidhaa waddee dhufa nama dhattii dhattii jedha. Itti mi'eessachu achuma achuma godhachu. Isaan booddee sirriitti itti jijjiirachu waan barbaachisu hundumaa jechuudha. Innaa iddoo jireenya isaatii godhachu. Innaa lafa dhiisee dhufe sana waan gadi lafa kaayee dhufe sana waa'ee wangeelaa wajjin waliin beeku jechuudha. Maal jennaan ani dargaggeessaan jedha. Dargaggeessi bara dargaggummaa isaatii jedha garuu dubbiin waaqayyoodha. Waaqayyoo naa sodaatu jedha. Waaqayyoof akka hojjetu dubbii waaqayyooti. Gooftaan keenya Yesus garuu gaa asitti dargaggeessaaf fakkeenya ta'a. Jaarsoliidhaaf fakkeenya ta'a. Harmooliidhaaf fakkeenya ta'a. Mucooliidhaaf fakkeenya ta'a. Iddoo hundumaatti argama. Waan hundumaa godha. Waan hundumaaf ga'eessa ture jechuudha. Garuu dargaggeessi dogoggoruu akka hin qabne bara dargaggummaa isaa miidhessee bareechee waaqayyoo hojjechuu kan inni danda'u yeroo dargaggummaa isaa keessa jechuudha. Yeroo utaalee faarfachuu danda'us yeroo kasanaa jechuudha. Yeroo inni deemee hojjechuu danda'us yeroo kasanaa jechuudha. Kanaaf bara kana maal godhe beektu biyyi lafaadhaa dargaggoomsa afuratti dulloomse lafa kaa'e. Inni dullooman waldaa lakaa'e yeroo jiran hiixachuu jalqabu. Dhiifama naa garaa. Dubbichi maal afaan isaa beektu isin sassuutaa isaatti hin fakkaatin. Inni dhabame bakka. Maatii kuma tanamni maal isin kota mana maatii kuma tanaaf itti dhiisa jaallatanii miti jarri dulloomani. Dulluma afuraa keessaa waaqayyoo dargaggoota keenyaa baasu jira.
narasa deh. Majalah kenya yang orang yang pintu re. Mina fudu nular kris ni je cacra. Bono kini pada bentuk. Har prado ustani Yesus ini desa kala kasih amin. Eka oli la la kuku ofta Yesus marah pada nama argo najar kenya. Oli la. Gara mana dia la bentuk ulfin. Nampi kali dia la mala bentuk pijen la mampu serpina. Gara Yesus Kristus ini, anak kita di sini jadi kainur kita di sana, malah urusan kita berbeda. Aci, gara sama lala cura, gara urusan kita sana di sini, aci kita yang mudah. Jasa urusan kasih di, aci urusan. Ya Abba, jadi ini. Amin. Ya Abba, Abba ni isah jadi Abba wahai. Ulfina sa dur tureza sa kamusa acitti arbe accira poda yeronsa ge odi sa fike era sa medimu barbari Jesus ei massa kala be haleluya Jesus kota rai tu mas tu pika erga Yesus martir ya rosak itu gue, ya roh ada yang satu gue, ya roh segera wakat tadi. Ilmi ke, ulfina ke ini. Ya apa, ya rinci gue. Ilmi ke, ulfina kasih, ilmuf. Kera. Ilmi ke, ulfina kasih, ilmuf. Ilmaki gara ulfinat ulfup gara ulfinat ya bayada gara ulfinat kol kolonni gara ulfinat sarpina kesa boftanu abasu gara ulfinat yeron ajijira yeron kun yeron ulfinat yeron ajidar bera amma gara ulfinat Adi mula Yesus dia berkata dalam bahasa Utnasat. Erga kata dia tu orang. Erga bertotoh agak yut kendi. Erga wan itu masa bati kendi rawat. Erga wajib satu kal Afrika cepat. Adi sambil cak as kalori itu. Aku mah adi pun kari sebut mah aku isah kendi. Mo, wari adi isah kendi. Untuk mah dreamnya. Fon kabeza untuma Yesus Kristus kan ini dofe fon kabeza untuma adif kuraja ikam buda sore sapi yesa kan kafia kan kafara tu kan kamne kafia narga mumale kan kafara tu kan kamne kan kafara tu kan kamu fis Yesus tu vera kan kafara tu kafia narga mumale kafia lah narga mumale pinza mukaran coba Bila pada bila bapa sesa, gadis kawesa nama kita bukan malay, kefiaran, kerennya para para ini dalam erga kubali bontek, erga jam apa ini sedang apa? Ini yang kau ni ni curah ini jalan apa? Biar kita kesa ni bayi ini erga dia ni bontek itu. Enne mungkar ulfina isa kau, ulfina kuda isa, wajin tu isa tinggi sini biarlah, jeccha sini jeccha. Gadok dia bisitu, gadok dia bisitu fedi. Asyikti, anak asyik kicu, nama utak kicu, nama fakar itu, sama dengan nama. Lakukan sama lagi. Aku mati, pun kami semua abu sani kiri. Ani murah aji, isani kiri. Untuk mana, jerennya para-para, akan nyuvi. Si iwak ayu isah. Yesus Kristus is a adi
ergite beekuun isaanii jireenyaa bara baraati. Ameen. Kanaaf jecha Yesuus Kiristoos isa kenname isatti kennite isa beekuun isaanii jireenya bara baraati. Waan kana kanaan jedhachuu isuma beekuun isaanii jireenya bara baraati. Waan hojjete gabaasa gochaa jira waan raawwate dubbataa jira jechuudha. Deemuuf jira waanta ta'eef. Waanta deemuuf jechuuf Yesuus Kiristoos maal gochaa jira itti dubbataa jira. Garuu amma isa ammaa kana deemuu barbaada. Fixee deemuudhaaf jecha. Haa inni dubbachaa jiru. Haa inni gara ulfina sanaa akka inni dheebote argina. Gara ulfina sanaa akka inni ilaalu argina. Waan hundumti isaa yeroo qaba waanta ta'e. Yesuus biyya lafaa kanarra yeroo deddeebi'aa ture anaaf isiniif waanta isarraa eegamu waanta isarraa barbaachisu hundumaa jechuudha kan abbaarraa dhaga'ee miccuba raawwachuudhaaf kan duuba deebi'aniti. Qorumsa hin baqannee, lola hin baqannee, beela hin baqannee, lola hin baqannee. Ari'atamee mana qulqullummaa keessatti gizee inni seenu. Yeroo inni mana qulqullummaa keessatti seenee barsiisu warri faarisootaan akkas jiru turan. Dhukkubsataa fayyisuudhaaf yeroo inni seenu. Hidhaa eeguudha hojii isaa waanta ta'e jecha. Guyyaa sabbataa hin seenin jedhanii yeroo dorgomus ture. Seenee fayyisa ture garuu. Guyyaa jaha jiranii guyyaa kennaafii turan. Guyyaan jaha jiru. Seenin guyyaa sanbataa seera sanbataatu geggeeffama. Yaa warra sanbataa! Yaa warra sanbataa! Yeroon isinitti darbaa jiru. Gooftaan Yesuus Kiristoos hojiirra jira. Ameen jedha. Ameen. Yeroon sanbataan darba. Yesuus Kiristoos hojii hojjeta. Ameen. Guyyaan jaha jira itti jiru turan. Sanu wal dhaale jiru. Guyyaan dhumetti mochu garuu gooftaa Yesuus ol seenee dhukkubsataa fayyisaa ture. Saayiqamee hiikaa ture. Seera heera isaanii galagalchee dalagaa ture. Seera Musee isaan nutti kenne irra deebi'anii itti dubbisu turan. Garuu gooftaan keenya Yesuus waan tokko godhe yeroota sana. Waan isaan jedhaniin yookiin waan isaan hojjetaniin jedhe ilaalee hojii isaanii jechuudha. Ol galaa sanaafa ta'een as ba'e kottanaa harka kee guddisi tusaa ilaalaa hojjechaa ture. Amma garuu yeroo ammaa keessatti akka sagalee dubbatutti yeroo deemsa isaatiiti yeroo inni gara abbaa isaatii deemuuf jedhu eebuun ulfina inni achi ol qabu sun raawwatee abbaan isaa akka ulfina isa dura yeroo biyyi lafaa hin uumamin dura. Yesuus Kiristoos biyyi lafaa hin uumamin durayyuu ulfina guddaa qaba ture jechuudha. Isatti dhiisee anaaf siif jecha dhabe jechuudha. Isa kana Yesuus beekaa iddootti dhiisee jechuudha. Isa kana abbaa isaatti dubbata jechuudha. Gaaf tokko yoo rifarisoota akkasitti hin jiran ati dhiyeen gadda waggaa shantamayyuu hin bulle eessaan Abiraam dura ture jettee dubbattaa ati hin jiran. Abiraam dura iyyuu ture jedhee gaafa itti dubbatu lakki ati waggaa shantamayyuu hin taane. Kanaaf attamitti akka seennaan Abiraam dura iyyuu ture ati hin jedhe. Manni ulfinni inni Yesuus Kiristoos waaqarratti dhiisee dhufee gaafa lafa kanarra deemee barsiisaa ture isatti argama isa laallacha. Yeroo gooftaan Yesuus hojjettan jara keenyaa, yeroo gooftaan Yesuus duukaa deemtan jara keenyaa, salphina laalaa hin deeminaa, gatii guddaa Waaqayyo mukkeeraa qabdu. Gatiin jira. Ameen. Hojii afuraa kanatti akkaataan itti kaffiyyaan itti kennamutu miseenjii isaa gubbaarratti. Asirratti bitachuu qabdi. Kanaaf namni wal dhaqa, kanaaf namni wal lola jechuudha. Miseenjii isaa asii miti jechuudha. Asitti
miti achi darbareffa achi dubbifama achi asii barreffama achi dubbifama kanaaf namoonni yeroo hundumaa namoota irraa gatii argachuu barbaadu namoota irraa faara tola argachuu barbaadu eeyyee sirrii galatoomichuu fayyaa barbaachisaa waaqayyoon galata barbaadu haa ta'u malee yoo kunuun dhibee rakkoo irra jiru waaqayyo bukkee gatii hin jiraame saayyaas tokkoon tokko kaseera baay'ee dadhabee akkitanii kanaa akkasitti ana akkasumas kan dadhabensee gatii koo garuu waaqayyootu na abbaasan ameen akkamatti waanta dadhabdan hin seenaa waaqayyo hojjettan gatii keessan waaqayyootu baasa ameen yesus kiristoos gatiisaa waaqa irratti abbaasaa bukkeetti ilaala ulfina sana ilaala biyya lafaa kana keessa anarraa isinirraa salphina kaasaa ture kanaaf isa barbaachisu jechuudha furtuu jechuudha yesus kiristoosiin argachuu jechuudha jireenya argatteetta jechuudha yesus kiristoos keessa maaltu jira ulfinatu jira jireenyatu jira kanaaf furtuun yesus kiristoos furtuun jireenya yesus kiristoos ameen kun mana keetiif kun dhala keetiif kun jireenya keetiif kan kennameedha jechuudha waaqayyoon warri amanatan warri waaqayyoon abdatan warri waaqayyoon of kennan immoo gaafa kamillee waaqayyo wajjiniin garaagartummaa hin qaban waaqayyo wajjin hojjetu warri waaqayyo wajjin hojjetan immoo ulfinni isaanii waaqayyo bukkee nama waaqayyo ulfeesse immoo eenyu salphisuu hin danda'u kanaaf gooftaan keenya yesus gatiinsa abbaasaa bira waan jiruuf yeroo hundumaa abbaasaan haasaa abbaasaa wajjitti dubbataati barsiisa ture hojjeta ture boqonnaa 17 lakkoofsa 6 lakkoofsa 6 kaasaa jira akkas jira biyya lafaa keessaa warra ati aanaa filaattetti maqaa kee beeksiseera isaan kan kee turan ati immoo aanaaf isaan laatte isaanis dubbii kee eeganiiru ammas wanta ati aanaaf kennite hundinuu si biraa ta'uusaa hubataniiru dubbii ati aanaaf kennite hundumaa ani immoo isaaniif kenneera isaanis fudhatanii ani si biraa akkan dhufe dhugumaan hubatan akka ati na ergites amanan ani isaaniifan kadhadhu biyya lafaatiif hin kadhadhu warra ati aanaaf kenniteef malee isaan kan keeti kan koo hundinuu kan keeti kan keessi kan kooti ulfinni koos isaaniin hin mul'atu ammas ani siachi biyya lafaatiif biyya lafaatti hin argamu isaan garuu biyya lafaa keessa jiru ani immoo gara kee nan dhufa yaa abbaa qulqulluu akkuma nuyi tokko taane warri ati aanaaf kennitee tokko akka ta'aniif maqaa keetiin isaan waaqessanaa gooftaan keenya yesuus ammas wanta inni dubbatu yoo jala deemtan ilaaltaniitu ta'e wanta hojjetan wanta xumuran waan fixee dubbataa jira garuu haa ta'u malee asitti waa'ee bartoota isaatii warra dhiisee adeemaa jiru warra barsiisaa ture warra lafa kaa'ee deemu gara fuulduraaf hoggeetti kennee deemu warra kana jechuudha isaan kanaatiif isaan kana wayii isaan kanaatti dubbataa jira isaan kanaaf immoo kadhachuu akka isarra jiru nan kadhannaa roomee boqonnaa 8 irra deemtanii yeroo laaltanii 32 irratti natti fakkaata amma gooftaan keenya yesuus waaqayyo abbaa mirga waaqayyo abbaa taa'ee akka inni nuuf kadhachaa jiru amma jechuudha ammoo isa kanneen kanatti nuu kadhachaa akka inni jiru jechuudha kadhannaa nuu kadhannu jidduu ta'ini ani yeroo hundumaa waa kadhannaa sana baay'een itti humna qabaa jechuudha maaliif kadhannaa keenya amma biyya lafaa kana keessa kan jiraan gooftaan keenya yesuus maal jedhee biyya lafaa kana keessatti akkaataa akkamiin akka isaan eegamaniif warra kan koo ta'aniif jedhama warra kan koo ta'aniif warra ati naalaatteef isaaniif nan kadhaa
Wahai biji lapa kanak itu akan bergerasa arkeer kofta Yesus kerap buka baju. Rakyat biji lapa kanak kesa jurubie kacu. Isa kan am caca biji lapa kanak kesa rakyat kan jurubie kacu. Orang sa kajurubie kacu. Wangkelan bisa ketika nari, bisa ketika nere bukan am mal sampar kacisa, umne sampar kacisa. Karena abba sawane abba saat itu bisa ingkar natural jecu. Isa ni fangkar orang kan kodi orang di nama Wan bayi seperti itu ojin gov tangke ni lupa dia ojin nanti kena metumurera asyore ni kerana kerana kabar ni ojin nanti kena metumurera ojin nanti kena metumurera sebab apa tu? Tu ojin nanti kena metumurera tapi nulai metumurera ni rasa baik tu. Ojin nanti kena main ni tu si anak tu si isanek tu ojin kena macam tu. Nama tak kau tak kau ke nyar kau amma jawab ayo lah. Wan tak kau tak kau ke nyar tak nak jiran cuk. Wan tak kau bahan nih jiran cuk. Garu anak ini lalat tu yang bayar ke. Bayar nama kerja sis. Anak ini lalat tu anak ini si isyarat jadi barang ke nyar. Wan tak kasih nun bahasa tu. Laptop kau, kau yang kau kau tu, isah lah macam orang ini cuma tu. Isah seperti mana beres kau tak itu. Farfar tanya apa tadi, farfar tadi farfar mana kau tak ada ni cerita ayat. Farfar mana dua macam, dua belas singa kau. Lupa tu sini kau kau dah macam. Kau yang Yesus Kristus ini ada tak ni jadi kau berumur tu sini kau kau macam. Aula sekarang saya kata, kalau mana ni gosta Yesus itu orang dia orang tu boleh kata kan, aduh tak boleh kira lalu, orang muda boleh kira lalu, orang yang muda tak cari dia cukup. Namun tak orang cuma orang yang kira lalu dia, nama muda tak muda, nama muda tak muda muda dah hidup kau dan dah tak usah gosta Yesus tu bisa dikubah macam itu. Hari apa cuma tu le, lalu apa cuma tu. Isa aja suture, isa Yesus suture, garu dan lewa cuma tak. Erga itu tu sampai refan. Wajah mana sah, wajah gay, lewat itu malam ini saya jiwa kaya nama ojek dekat perak curah paus. Garu orang sah, wajah orang sah, awan itu nama ni, wan tau jinsun kerasa nang wan itu ayam itu sihga. Orang sah, apa macam jeruk jera, ojek nak jeruk jera. Namun itu kalau kau rasa ye, bayar ni sih, kalau jiwa kau bayar ojek, bayar sana ikut. Mari pergi sih, ojek jiwa kau, sa anak je sini dia nak minta cukup. Awan itu perlu, awan itu perlu cukup ini. Wan anak raya kamu macam, kerabu, wan macam kamu, awe macam itu, kerabu, wan macam kamu, awe macam itu. Maka yang jadi mana ni kau kata sih, jangan awak kau itu. Siapa nak cerita? Nampak macam tu, nipekan. Jangan cakap macam tu, nipekan macam tu. Isteri nipekan. Isteri nu bahasa. Waktu Yesus confidence dengan aku wajib satu umur yang bahasa tak saya dia nampak kerawut final. Dah bawa jawab kaya tu umur kerawut final, kita sampai nanti. Orang tu setan ada yang bayi, akan sedih. Kau tak tewan. Kau tak ada tewan orang tu, orang sini kerja umum kerja sampai tu kerja betul. Apa boleh sahaja yang ada Kenya, boleh sahaja apa tu dek aje, mana sahaja apa tu dek, jauh mau aje, kota itu mana wang ini, kota, yang udah sahaja cuba tanya kota, wasik esok kaji rubet, rahatu mas kerenin dia, tinan jero, budan jero, ewa wak esok apa, budak es. Malah jangan bocor-bocor itu, gawat si orang bayar, orang tak kristal ada kenyataan. Yesus Kristus gawat si orang yang mampu itu si, ojek itu orang jahat, ayam biasa macam orang tak kristal ada kesakaian, macam kesakaian ni, anak kesakaian ni. Namun itu kita fokus ni, kalau belum faham kan baca apa yang itu. Lagi si risi mai lalat.
Mai ni tu asyik kau mau itu kau kena ni. Nani. Wakai aku dah cuti lepas. Aku malah ini paman aku orang. Wakai yo, ini baru lepas, ini baru lepas. Kerana kau ni lepas, kerana mai ni lepas. Nampak ni kau lepas. Nampak ni kau Oleh ratu mukti esok. Yo kena enggan macam tu. Turban kena kesan nama orang dinasai. Wanita itu nampi buat wanita masa mana ni berana nak kasih je. Mana orang ni si bayar ni je, nak bayar orang kena je. Kau yang usaha yang dah dijere. Kau yang usaha berpandang, kulla tu usaha berpandang ni. Ini yang minat je tu bayar tak kasih macam ni. Tak mana tu main, mana kau yang usaha tu nak bayar. Ini yang minat je, ini yang minat je, ini mana kau. Kau yang fadil ni makan. Nampak kasih gergas sama macam, gergas. Nampak kasih nama minat je. Yoror kita gagal sahaja baca. Waktu Yesus Yesus lekat rebet tu sih. Namu tu korang baca, kumnya aman, abe sahret tu susah mukir lekat. Kumna afural mana nak kesa, mari tahu rebet tu sih. Namu cerita nak kesa, one tu dah itu, kau cerita kesa kan kumna dah itu, kau tu namu cerita kau korang curi kesa baca tu. Na, foto tu kau ni yang jadi korang baca sahaja kau, wate susu sahaja kau tu, namu cerita nak ojek cakap. Malu kaya kau ni, namu ni nak kasa di malai tu ramon. Laki nak gawat ni, gawat jadi nak jadi nama gawat. Betul sekali. Kaya sah, nak gawat sah. Enak doktor ni pun lelak, emi cekik korang biar dia nak gawat. Kalau amin nak jadi tu. Karena afi mai ni nama kasih kaya amit itu. Nama kasih malu baru tu, bergerak sebab baju, bergerak sebab baru tu. Nampi amin nak jadi jadi nak kukus satu je, kukubat jalan kaya tu. Wakayu. Ini garis, wang garis nama objek cius. Ini mana mana objek cius, garu ini mana mana. Kanaf, berokat. Gustari Yesus dia lapan kena rawat untuk ketimar berdebe. Objek garis, objek de, abba sahur berabba de, wang tak objek de untuk mana, berasa gede, yero ada sesaki, akas de. Orfina sahaja tidak ini serba nama sungguh ke, nak awak semua semua nak ken, cede, berpada. Gatin nama databe, gatin nama jore wajeti wakayu keja. Amin. Wakayu gati kesi pasi jore tetana wakayu. Nampi sinagar, wakayu siapke. Wampai yudha sinu kesa asiti namoni gufta Yesus waya ama asiti roro batu kesa tiba perat mati lebetus. Mak ake ulfetse. Enak nak selipat, mak aku ulfesira. Amat, mak aku ulkasira, ulfesira. Jadi apa? Makan dua kayu kari ini ulfatu, wajib dua kayu sesura, wajib tambah sesekesa, wajib tambah tu mak awak kayu ulfesira tu. Namun ni jadi nak kami wajib dah rumah malam terang kau betul sih. Oji setan atau sahaja mula tak kau. Si kesal kalau si nama datang baru kesal. Oji wah kau yang negari butuh mati, jero mula tu wah kau si ulfam, wah kau si kapani fahy, wah kau si aragal fahy. Yo wah kau si aragal fahy, tidak aragal fahy. Mana kita aragal fahy? Gaya nak kita aragal fahy? Ada kita aragal fahy. Karena guftan. Yesus, biar kita memberi hutu, adik sesaat ini, biar kasih apa sahaja nasihat itu. Dia cakap mak aset di, jadi kita kesa apa sahaja, wanita boleh hutu mai di mana, akademu, adik sesaat, kesa di wala cipta harga tu, wanita ego, hutu mak, sedemu mau, boleh sama lekap boleh adikmu, hutu masa, jumpa tu, biar kita kesa di, rakin ni cerai, dia katakan Yesus, jabatan mulia. Yesus Kristus, wajib mukia. Kenapa dia kata? Kenapa dia kata? Walaupun Kristus anak tu, jika dia kerjasi tu, iba cuma tu cekat. Orang sih cuma tu cekat. Kalau Yesus Kristus boju, boju je pikir ni deh. Boju tu gudang tu siapa cekat? Kesma tu dergap kuda wakai, orang bayar jatuh kalau sejir. Kalau dergap koni, akan sih sih injil deh. Inno ala alai. Boleh. Kalau sih tibu, yoga mata yoga susita itu dia nak sih injil. Karena betul itu dia nak.
Waqayyo isaan gargaara. Inni humna lakkiroo koo ni jiru. Nama jedhe laga kana kanaa'e. Takka jedhanii inni lama jechuun hin oolu jechuudha. Erga takka dhibbi tokko tarkaanfatanii baanii kunuma tarkaanfatanii adii. Kanaafi dargaggoota qaba. Amiin. Dargaggoota qaba. Wangeran fi mana waqiyo fi abarsinje yo kala tawna abadiyo der gaboto wal mesnan taatan chelti kawas markes chelti dille abad chelti ranaga nakya kasmiti ano der gaboto ta wangeran ke nayo jatte waqiyo si wajinta yesus kristos barto da parsi se wangeran ke nede barake ke samar ko jadi kharabo Karena kau mari memantau kembar ya, dengan begitu. Lame, wakayu kerake, wabon. Agar tetap, lugar, wakayu, wabon. Kerake gore, nama tak kutu wakayu wakil lagi. Adi sekesu, adi sekesu. Tak kutu kongke, jodoh kalau kau kawan ni, nabi mana kuni ni? Ani aria entina kokak kabe de bare dina aria tira kakabe de
Kana boda jinni ari e isan qaqqabu qab duka figu harra amma jalqabame maqa Yesus Kristosi qulqullota kanarra qutame raade. Wanta sittitone wan barbaade waddaame e sitti moje. Kita qawwe qita hirqate irra ati abbat. Asanjira malana jeqa namajeru askessa kasi. Ime halleluya. Harka wajjatu uba wajjatu maqa gofta Yesusi malakana kessa kas. Irra banto lemes. Halleluya. Ija asifati idalu malakana kessa kas. Qitta qawwe turu argu kandando. Wanta bafote waletti qabu kandando. Ija afura kan qabu kan qab. Malakana kessa kas. Oji afkasi namota oji abata oji shabra batuna amen yesus wanta dikisi santoko harka kan ketini manakan kisa burku hajal qaba amen alota in bukabas gapae fagoti kan alota prada ujanto irra batuna massa manamota tasenu kan janto alota isa pitintre milike figadu qabu kan jajja harka mulata kan qabu kan qabtu burqisi si mana kan kissa essa herra badona maskele media bartonni ti qobra safrani namoda baye wartti qabani gofta wongele ti bani barsi sani cobatu maqa gofta yesus kristosi ti tiqada murasa te amte wadda barasi ana koma tamte kaftutun te in alota piye lafati bare nitran oliti kabu kan sheki dadesu sagatate ilalu kan sheki dadesu mulati wa qarra wa kenna mufi qallen se wadda barasi ana tikaw maqa gofta yesus ingabot zahadu maskere den kesu wadikani dergako butat saida man sikindiriva adonias potentially sari nakasam wadam wadam ngol sarabadona maskere denda dundakkan wadam tikatangol maka gofta yesus kristos wadoda kristana bodi afalira enider gogoda wadam kristana ra ay maka yesus ikancabe ama harka wadoda gori afanke sajirani qabsh waldatti kana woli qamne woli galle akkitilana nokafuti do pensa gale ke jrenya fayina mufata siti fi ma ulfina hada amen e bifama